Qabaattan yookaan nin dabra. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والتين، تين كخد، مختيني كخد. والزيتون، زيتونانس كخد، زيتونا كخد، تينينس كخدني. وطور سينين، gaara siiniin kanaanis kakadhe. Waxuuri siiniin, gaara siiniiniinis kakadhe. Shaam keessa Qudsi, Xuuri Siiniin gaarri jaaniin san tulluusan. Waxuuri siiniina, gaara siiniiniin kakanne. وهذا البلد الأمين، biyya nagayaa tanaattis kakadhe. والتين، تين كخد رب سبحانه وتعالى. والزيتون، زيتونا خخن. وطور سينين، غار سينين كخد، غار سينين، غار سينين كخد، تين كخد. والزيتون، زيتونانس. وطور سينين، غار سينينس. وهذا البلد الأمين، biyya nagayaa tanaanis kakadhe. Harama baan, harama Makkaasan, biyya nagayaa tanaanis kakadhe. Laqad khalaqna, wallaahi dhugumatti ni uumne. Wanni irra kakate kana. Laqad, dhugumatti, khalaqnaa, ni uumne. Laqad, dhugumatti, khalaqnaa, ni uumne. Al-insaana, nama ni uumneeya, nama kana ni uumne. Fi ahsani taqwiim, irra gaarii bifaarratti isa uumneeya, irra gaarii suuraarratti uumnee. Nama kana irra bareedaa bifaarratti uumnee. Fi ahsani, irra gaarii yookaan irra bareedaa, taqwiimin, suuraa yookaan bifaarratti nama kana uumnee. Wallaahi nama kana bifa bareedduun uumnee, makluuqa tokkolleen addamaysineen nama kana uumne. Summa radadnaahu, eeganaa isani deebifna. Bifuma bareedduu irratti kan uumne kana isani deebifnaa. Summa, eeganaa, radadnaahu, isani deebifna. Asfala saafiliin, irra jalee jalaatti deebifnaa, irra gadii gad aantiitti isa deebifnaa. Summa radadnaahu, eeganaa isani deebifna. Asfala, irra jalee, saafiliin, jalaatti deebifnaa jedhe, yookaanis asfala, gaxaantii, saafiliin, gadootti isa deebifnaa jechu. Irra gadii gadhaantiitti isa deebifnaa. Asfal, irra gadii, saafiliin, gadhaantiitti isa deebifnaa. Bareeduma kana, bareeduma kana gadi galoo isa goonaa. Cufamu lakki. Illa allaziina aamanu, warra amane male, warra Rabbitti amananii toohida qabatan male. Kaan gadi galoo isa goona. Nama biratti bifa bareedduu qabaachuu wajji irra gadii gad aantiitti isa deebifnaa, xiqqeessina jechuudha. Eenyu? Illa allaziina aamanu, warra amane male. Illaan malee jechu. Nama hunda keessaa waan gadii san keessaa ittiin bahu namni warra Rabbitti amanee toohida qabate male. Amanuu kanaatu amantiin toohidaan shahaadaan maleen ta'u. Shirkii dalagaa namni amanuun ta'u. وعملوا الصالحات، warra gaarii dalagan male. Warri gaarii dalageefi warri Rabbitti amane. Darajaa gadiitti deebi'uurraa ni baha. Abadan gad hin deebifnu jedha. Illa allaziina aamanuu, warra amane malee, wa'amilu saalihaat, warra gaarii dalagan malee, falahum, isaan saniif tahaadha, warra amanee gaarii dalage saniif, ajrun, galanni, yookaanis ajrun, jazaan, غير ممنون, cinnannan qabne. Ajrun, galanni, غير ممنون, dhuman qabne. Galanni غير ممنون, cinnannan qabne. Ajrun, galanni, غير ممنون, xumuran qabne isaaniif tahaadha. Falahum, isaaniif tahaadha, ajrun, galanni yookaan jazaan, غير ممنون, cinnannan qabne yookaan dhuman qabne isaanii tahaadha, warra amane san duraan dhumtu jechuudha. فما يكذبك, maaltu si kijibsiise? Yalma nama, maaltu si kijibsiisisee? بعد, as booda maaltu si kijibsiise? بالدين, diin maaltu si kijibsiisisee? Maaliif diin kijibsiiftaa? Eega bifa bareeddutti Rabbiin si uume, eega kana mane qoftiin namate. بعد, as booda, kana booda maaltu si kijibsiisisee? بالدين, diin maa kijibsiiftaa? Toohida maa kijibsiiftaa? Aqiidaa maa kijibsiiftaa? Amantii maa kijibsiiftaa? Eega Rabbiin nama yoo nama tahuu barbaadde, بعد, kana booda, eega nama ta'uuf kalaffaatu taate, namummaan eega amantii fi toohidaa fi gaarii dalaguu ta'e, maaltu duuba si kijibsiisise? Maaliif kijibsiiftaa? بالدين jechuun amantii tee maa kijibsiiftaa? Maa jijjiirte jechu. Diin jechuun hiika lama qaba. Hiikni tokko diinuma kana, diinuma Rabbii kana, diinuma islaaminaaf qabdu kana maa kijibsiiftaa? Maaltu si dichisiise? Mee sababa dhiheeysi. Maa jijjiirtaa? Eega nama tahuuf laffaate, namummaan eega toohidaa fi gaarii dalaguu taate, as booda maaltu si kijibsiisisee? Taakka diinii ka lammaffaatti guyyaa jazaa jechuu, ka'insa fuula Rabbii dhaabbachuu, siraat, jahannamirra dabruu, jannata, azaaba, maaltu jazaa maaliif kijibsiifta? بعد, eega kana booda, eega sitti himne booda, guyyaa jazaa san maa kijibsiiftaa? Nama jazaa boruu san kijibsiiseetu diin jijjiiraa jechuudha. أليس الله, isa Rabbiin hin taane, بأحكم الحاكمين, irra murteessaa warra waa murteessuu hin taane? أليس الله, isa Rabbiin hin taane, بأحكم الحاكمين, irra ogeessa warra waa murteessuu hin taane? Deebisaa kannaa tahe kana balaa jechu. Akka Rabbiitti haasa'uu beeku hin jiru. Bara gaafina isin gaafate seetanii, Rabbumaa isin gaafa. أليس الله, Allahaan keeysan hin taane, بأحكم الحاكمين, irra ogeessa warra waa murteessuu hin taane? Tahe, dubbii fakkaattu akka fakkaattu godhutti ogeessaa miti. Ogeessa waan ati dubbachuu hin taane, waan si dhibe, ogeessa haqadha, haqaan dubbii gargar baasu hin taane? Tahe, Rabbiin ogeessa. Ogeessa jechuun nama dubbii fakkaattu akka fakkaattutti hanga fakkaatu murteessu jedhama. Guyyaadhaan ta'a as bira dabruu hin qabdu, lakkii xiqqochi hiikuu qabdu, murtiinis tana ta'uu qabdu, akkana malee taboruun balleessu. Akka fakkaattutti, akka abbaan fakkaatutti ogeessa firdii godhu hin taane? Tahe, akka fakkaatutti jechuudha. Namuu akka darraaqqate jechu, namuu akka fakkaatu jechu. Akka fakka osoo ati ta biroo eeytu, osoo ati nama biraattii fi ta birootti eeytu, ogeessa warra waa dalagu hin taane Rabbiin? Kanatti quban qabdu, akkas jechuudha. Balaa, tahe jechuudha. Maasha Allah, tahe. Ogeessa warra waa murteessurra kaayyadhu, yaa waan si dhibu sirraa murteessu. Firdi sii godhaa jechuun abbaa kiyya. Tayyib. Ma'anaan kakuun jalqabameeti gaafin xumurame. Suuratu Tiin, Tiinii fi Zeytunaa fi Xuuru Siiniinii fi Baladal Amiiniin tartiibaan jira. Wattiini wazeytuun waxuuri siiniin wa haadhal baladi amiin akka isaatti haasawoo beeku hin jiru. Amma wanni kun ilaalcha namaa keessatti gocha salphaa fakkaata. Maaf Rabbiin kakate? Tiinii fi zeytunaan Rabbiin maaf kakate? Xuuri Siiniin jechuun maal jechuudha? Xuuri Siiniin jechuun Baladal Amiiniin eessa? Biyyaan kakate moo? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wattiini wazeytuuni, tiinii fi zeytunaan kakate. Tiinii fi zeytunni addunyaa tanarraa irra hedduu eessatti argama? Tiinii fi zeytunni irra hedduu oomishamuudhaan addunyaa irratti eessatti argama? Eessa? Abbalaazin Falastiinii jedhe. Wallaahi harkatee jira, sirriidha. Addunyaarraa tiinii fi zeytunni irra baay'inaan heddumminaan kan argamu biyya Falastiinitti argama. Tayyib, maaf ittiin kakate? Zeytunaa fi tiiniin maaf kakate? Kallaa la'in lam yantahi walitti hidhaadha Quraanni. Madda dubbachuu deema gaa, gocha dubbatee jira. Tayyib, itti aansee Xuuri Siiniin, Xuuri Siiniinni biyya tami? Gaarri Siiniin jaamu eessa? Qudsiidha. Walumattuu biyya maaliitisi? Biyya Filistiin eegaa. Ammoo Xuuri Siiniin kajaan san gaara xiqqishaa Qudsii cinaa taa'u san. Tiini wal zeytuuniin biyya guutuudha. Oomisha biyyattiiti. Xuuri Siiniinni achumarra ammoo biyya kabajaa qabdu sani, bakka ammaan tana Qudsiin jiru san. Keessattuu bakka magaalattii jaraa san. Tayyib. وهذا البلد الأمين biyya kabajaa tanatti kakadhee jedhe. Hangam takka kadda fagoo ta'e laal, hangam takka adda fagoo. Waa'ee ji'oogiraafii keessatti handhuurti lafaa eessa? Baladal Amiin san, tabaarakallah. Handhuurti lafaa Baladul Amiin, Baladul Amiin. Akka amantiitiin dubbachuu jira, ji'oogiraafii hawaasa kaanii miti. Akka amantiitti handhuurti lafaa bakka tami? Baladal Amiin, Baladul Amiin san biyya tami? Biyya Makkaa sani, harama Makkaa sani, handhuurti lafaa bakka Ka'abaan dhaabbattu sani. Hanga Ka'abaan irra jirtu sani handhuurti ardii addunyaadha. Litunzira maaza? Litunzira ummal qura, handhuura lafaa akka dinniintuuf si ergine jalqabatti. Waman hawlaha, achirraa duniyaa guutuu akka dinniintuuf si ergine yaa Muhammad je'eeni. Furqaan sariiha ta'e ha jijjiiruu hin dandeenye. Safari kunoo deemaa dhufte addunyaan umma handhuurti lafaa Kaabaadhaa. Namni guyyatti tara shan mataa yoo qaqqabate fayyuu ni dandayaawii. Salaata jechuurra guyyatti yeroo shan dachii yoo tuqan, dhukkubni duraan dachuma tuqu. Amma boodarratti qorannoon maal fitte? Kara Islaamni salaatu kana gara galtee yoo dachii tuyte qofa fayyitaawii. Bagitti usalluuna ni salaatan iznii Rabbitti, biiznillah, insha Allah. Duraan dachii yoo guyyatti tara shan tuyte nagaa harkattaa. Maraatuun guyyatti namni maraatu tara 70 sanirraa namni fayya qabaa. Islaamni qoratamee, kaanis qoratamee akkasin laala. Lakki, namuu dachii gara harkeen irratti wanna ta'uu hin jalqabne. Aboo, dubbiin qorannoon sirrii miti. Okay, mee karaa Islaamni salaatu kanatti haa laallu. Karaa Islaamni salaatutti guyyatti tara shan dachii mataa keetii yoo tuyte normal taataa. Maaliif akkas jennaan, Rabbiin ummal quraatti kaayeeti fayyaa sammuu namaatii fi qalbii namaa hundachii wajji walitti hidhe. Falillaahi alhamdu, quraanumaa qaba. An qorannoo quraanaatiin himu jira. لتنذر أم القرى ومن حولها. طيب، وهذا البلد الأمين، بيا نجيات كهدي أبدا نجيني بل ليفمون دندوش أبدا. لا أقسم بهذا البلد، بيا تنتخهدي ربي. أما سورة برا خيست إسيسا دبتي. أما بلد الأمين، بيا نجيات أمين، نعمان درا قدون بيا تكاف مالي نجيا، biyya nagayaatti shimbirroo takka ajjeesuun siif hin eeyyamamu. Achitti lubbuun namaa tachi deessite takka ajjeefamuun dhoorkaa. Nabiif sa'aa takka qofa eeyyamaniif Rabbiin. Achi keessatti harbii yookaan lola sa'aa takka qofa eeyyameef Rabbiin. Sa'aan san xumuramnaan intaha lamu Makka keessa nam tokko tuquun dhoorkaa. Ilaa yawmal qiyaamaa nam tokkoof hin eeyyamamu achi keessatti. Innaa sagalee walin dubbachuun dhoorkaa. Dinkeetiin bada yoo balleessite yakkeeti qabdu hoggus nama badii biraa guddoo dalagee wajji tokko baladal amiin keessatti Dajjaal seenuu hin danda'u. Hogguu Dajjaal dhiyaate namni munaafiqa ta'e hundi gara isaan faca'uu ta'a. Achi keessa harama Makkaa san keessa bakka Kaabaan jirtu saniin kakate Rabbiin: wa haadhal baladi lamiin, biyya nagayaa sanaan kakadhee. Tayyib, maaliif walitti adda fagoodha? Kiloomeetira 500 fi wayini ga'a. Shaami Qudsii fi achi jidduun walitti hidhee jira. Tiinii fi zaytuna dubbatee, Xuurii Siiniin dubbatee, baladalamiin dubbate. Amantii duniyaa irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dachiidhaan tolchuudhaaf lakka zamanni qiyaamaa dhihaatuun amantii caaltu fidaa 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 fidaati akkasit dhufu. Laakiin wattiini wazaytuun bakki jaamu achuma keessa amma ganda tiinii fi zaytunni biyya guddoo keessa achillee yoo ta'e gandatti heddummaatu jira. Gandi sunis ganda Nabi Ciisaan keessatti dhalatee ergame san. Wattiini wazaytuun, tiinii dhaabbattuu fi zaytunaa miti kan dubbachuu Rabbiin kobutti haasa'u jiru. Biyya san harama kabajaa qabu kan Nabi Ciisaan keessa haramfama Maryam itti dhalte san, haramfama Iisaan itti dhalateetti ergame sani. Wattiini wazaytuun, summa ba'da zaalika wa Xuuri Siiniin jechuun bakka Muusaan itti dubbifame san, amantii Tawraat jechuudha. Rabbiin wanni dubbachuu barbaadu Nabi Muusaa, Nabi Ciisaa, Nabi Muhammad amantii samii buute keessatti ajandaan isaanii hundi aqiidaa toohidaa dachii qubsiisanii nama gateetii namaa diiniin, diinagdeeyin, amantiin zulmii irraa baasuuf warra dhufe. Amantiin sadeen san tartiibaan wal jala alaa manhaji nubuwwaa jedhanii. Xuurisiiniin bakka Muusaa Rabbiin wakallama Allahu Muusaa takliiman, gaara san jalatti Muusaan dubbifame, bakka Rabbiin addunyaarraa nabiyyii kallattiin itti dubbise sani, haramfama Xuurisiiniin jechuudha, bakka Muusaan ajallisaatti xumurame san. Tayyib, achii fi baladal amiin Makkaa biyya Arabaa jechuudha. Achi wajjin walitti jarri kun hariiroon isaanii nabiyyummaan tartiiba qabaachuu isaaniitii fi akkasuma aqiidaa toohidaa keessatti diin samii bu'e, addiinu samaawiyya, Injiilii fi Tawraatii fi Furqaan kaayyoo jalqabaa keessatti aqiidaa booda hurriya ilma namaa kana waan isaan keessa turan shirkii irraa, zulmii irraa, miidhaa namaa irraa jijjiiruu fi warri ergame wal jala amantii gurguddoodhaan janiin kitaaba afuriin buufame sadeen suuratattiin keessatti tartiibaan biyya wajji dubbate. طيب، وهذا البلد الأمين، النبي محمد نبي ارجموا نبي بي نبي بلد الأمين جيتيان تاني مو ربين بلد الأمين جيان. والله نعم، لأنها لم تكن انقه قاف منهج النبوة رجرت سنيفي قاف قيامان ديات بلد الأمين تاتي من ربين جروسي بوتو بلد الأمين انقون. نعم، واقين قرانا كوني خيست أمرين أما قيفمو هيك قراناتي وجين توكم حكمو نسرين دياتي هنگه يهودان muka tokko jiraachi kan mayru biyyattiinii fi zaytuun tanarraa kan ba'u muka guyyaa boruusan nama jala dheeyse himuu taa'u. Wannasru lahum, nasriin isaaniif gaafa dhufu muka san jala baqachuu ta'an. Mukni sun kamii? Hanga ammaatti qorannoon jala jira. Suruftaa isaatii fi seerii hidda isaatiin hogguu laalamu ergaan mukarraa himinsaan qara'an ni jira. Haasawa hiddaa fi baalaa fi kanneen irraa waan inni ta'u yoo behe malee waan inni dubbatu baasuun ni danda'ama? Dubbiin abadan hin danda'amu. Fa'idan shakkiidhaan katti dhaqqabame ni jira. Waan vaayirasii qabuuf, waan muka hamaa ta'eef, waan makluuqa muka as jirurraa muka badaa ta'eef kana ta'uun oolu. Kan boru islaamni akkasitti kaa akka muka kanaatti hamaadha. Islaamni akka mukni kun hadhaa'utti, akka mukni kun badaatti islaamni badaadha. Firri isaanii kana ta'uun ooluu jaamee mukni amma buqqaafamu ni jira. Laakiin muka kamii akka ta'uu ta'u Rabbii tokkicha qofaaf beeka. Hattaa yaquula alhajaru washajar, dhagaa fi mukni, yaa Abdallah ta'aal waraa'i faqtuluu, kunoo as jiraa koottu jee hanga mukni duyda isaa kennu jechuudha. Ta'atii biiznillaahi summa takuunu ba'da nasri summa takuunu qiyaamu saa'atii dhaabbate je Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Qiyaamu sharqalawsat akkasitti hogguu nasriin dhufte, ka'annamaa taghayyarat arriyaah hogguu dhufte, ashraaxu saa'ati khalas, mallattoo alaamaa qiyaamaa guddoodha. Idaa Qudsiin gaafa tahariira ta'e booda mallattoo qiyaamaa guddoodha. Qabsoon hin dhaabbatu. Nasriin liman? Lilmuslimiin. Eega Quraanni akkana jedha, nasriin lilmuslimiina. Summa ba'da zaalika ganaa muslimtoonni duyda duubatti hin deebu alaa manhaji nubuwwaa irratti, akka gaafa Ciisaa, Muusaa, Nabi Muhammad jiraatan sanit jiraatti amantiin jechuudha. Ghaybiyyaata himutti hin jiru, Quraanumaa fi hadiisaan himu jira. Akkasit jijjiiramti. Fa'idaa yogguu akkasit jijjiiramte booda takuunu ashraaxa saa'aa waan ta'eef qiyaamaan ni taati jechuudha. Gar tokkoon gammachuu, gar tokkoon ajalli namaa waan dhumeef sodaachisa. Rabbiin saniin kakate. Maal irratti? Laqad khalaqna linsaana fi ahsani taqwiimi, ilma namaa kana bifa bareedduun uumneya. Caccabaa qaama keeti ilaal, gateetii tee ilaal, jilba kee ilaal, mudhii kee ilaal, kan si jala deemuu danda'u, kan qaalii si godhuu danda'u. Walaw khalaqaka, osoo akka matooni maqashoon dhaabbattu kana si uume akkam ta'a? Osoo warra gad jechuu hin dandeenye eessa ciifta? Akkamitti deemta? Akkamitti dhihaatta? Qaama kee kan akka huccuutti marachuu dandeessu, kan dachii xiqqishoo fi balloo irratti teessisuu dandeessu, taakka zeemaa dhaabbataatii fi lafee. Ammas fi ahsani taqwiim jechuun bareeda kalaqne jechuun gurraacha feete yoo taate, nama kalara hin qabnellee yoo ta'e, uumaan isaa fi ahsani taqwiim keessa jira jechuudha. Hin bareedu? Qaamni isaan bareedu ni bareeda. Kalara qofa yoo ta'e malee, yoo kalara reen gurraachaa fi diimaa dubbachuutti hin jiru gaa. Fi ahsani taqwiimit deemaa dhaabbata kan toluun uume je. Dhiiraa dhalaan uumaan qaama isaanii tokka? Tokko tokkoo miti abadan. Dhalaas akka deemaa dhiiraaf qabdu Rabbiin kalaqe tan qaamasii duuda duubaa fi duraan daawwatan godhee jechuudha. Dhiiraas deemaa dhalaan irraa daawwattuun kalaqee jechuudha. Kakateen waa sadii. Wanni irra kakate homaan waan irra kakateetu nu hafe maali? Rabbiin wanni kakateen hogguu jabduu ta'e, wanni irra kakate kun dubbii hamtuu sodaachista ta'uu agarsiisa. Wanni Rabbiin irra kakate ilma namaa kana bifa bareedduun uumnee, dhugaadha, bifa bareedduun uume. Ammoo eeganaa bifa bareedduu tanarraa irra garjalee gadiitti isa deebifna, xiqqaataa isa goonaaya. Summa radadnaahu asfala saafiliinitti deebisna jechuun kabaja ma'anaadha yookaanis zaatuma isaa tanaahuu jechuudha. Asfala saafiliinitti deebisna, yogguu ajallisaa ga'e, takka duniyaarraa deemuu yogguu geesse, nama gadi galoo hoosateetti isa deebifna. Yoo jasadaan fuune, isa garaansaa raamma'u, isa naman fakkaanne, isa bareedaa ture san inni ruuhin keessaa baatee guyya tokkoo fi kana bullaan asfala saafiliin jasanni bareedaan kun taha jechuu ta'a. Hogguma namtichi du'aa deemu, takkaa ruuhin keessaa bahuu deemtu, muuminaa fi muumina tahuu dhabuunsaa ni beekama qaamarra jechuudha. Sakaraata irratti beekamuu ni dandaya. Asfala saafiliin deebisna jechuun. Hogguu jasadaan hin ta'in immoo ma'anaa isaatiin ilma namaa kana bifa bareedduun uumne, arraata bareedaa kan dubbatu, zeemaa bareedduu nama harkistu kan qabu, makhluuqaan adda kan ta'e, kan hayaa qabu, kan qaanii qabu gooneeti uumne, kan waan isaa tolu beeku, kan waan isaa hammaatu firraa eegu goonee khalaqnee je. Summa radadnaahu, warra immoo amantiidhaan uffata lammaffaati uffatan. Uumaadhaan uffata namummaa kan wal fakkaatu Rabbiin uwwisee jira. Satriin guddoon satrii iimaanni sirra kaa'uutu satrii guddoodha. Satriin toohidaa, satriin gaarii dalaguun Rabbiin si uwwisuutu isa bira faarfama malee, tan nama tahuun namni uffanni nama tahuun uffatamuu fi arrabni nama tahuun dubbatanii fi sochiin nama tahuuf godhan Rabbi biratti gatii hin qabdu. Satriin satrii Rabbiin iimaanaa fi taqwaan namarra kaayeetu gatii qaba. Maaliin harkatama sun? Iimaanaa fi gaarii dalaguun harkata. Namni Rabbitti hin amanin, namni gaarii hin dalayne hayaa'a satrii san hin qabu jechuudha. Summa radadnaahu, isa san ni deebifna, gadii gadhaantiitti isa deebifna, beeyladaa isa hanqifna jechuudha. Arraata isaa arraata wasaka kanaa ta'u. Sochiin isaa wasaka kan ta'e, yaada nama fudhachiisu tokko kan dubbanne, dubbatu ka dubbiin isaa nama lolloociftu, argamu kan zaatti isaa nama haqqisiiftu, hogguu inni dhufe kan namni afaan bira qabatu, kan raahaa qalbiin hin beene, kan namuu irraa yaa'u, kan yoo inni dubbatame nama san dubbii isaatiif jecha namni suukanniin qaama namaa keessa deemtu, kan yoo namtichi san kabajaa nama bira barbaade kabajaa isaa Rabbiin kuffisu goonaa. Yoo toohidaa fi iimaanaa fi gaarii dalaguu hin qabne asfala saafiliinitti isa deebifna. Mahamaa kaana, jasanni hanga fedhe haa bareedu, jasanni hanga fedhe guddaa haa ta'u, arraanni isaa nama dubbatu haa ta'u, fayyaa guutuu kan qabu, takkaa nama duniyaa qabu, takkaa nama silaa ilmii ibliis takkaa ilmii shayxaanaatis ka beeku, kan diin ilmiin diin gaafa si harkaa jijjiirte ilmii Rabbiin taatu abadan. Summa radadnaahu, irra gadii gadhaantiitti isa deebifnaa. Akkatti deebifnu immoo isa qofaaf beeka. Rabbiin ruuhii namaa tana keessatti isumaaf godha. Gaafachi ol si fuudhe isumaatu ol si fuudha. Gaafachi lafa si kaaye abbaan fedhe ol si fuudhuu hin danda'u. Inna Allaha izaa ahabba abdan, gabricha hogguu jaalate Rabbiin warra samiitti hima dura. Abaluniin jaaladhaa, hey jaaladhaa jeeti hima. Warri samii san jaalalti warra samii wal geesseeti maqaa keetiin, shurufkaa keetiin, dhaabbata keetiin, amnateetiin, zikrii ati gootu, du'aayin si gargaaree maleekonni hogguu si jaalate, dhukkubsachuu keetii, rakkachuu keetii hogguu hadoodan, gammachuu teetii hogguu gammada warri samii guutuu yogguu ta'u, Rabbiin warra dachiitti gadi buusa. Akkatti gad buusu guyyatti kownii kana keessa namni waan jiraatuun qaba. Fakkeenyaaf bishaan dhugan malee jiraachuun hin dandayamu ta'a. Takkaa'uu qilleensa malee jiraachuun hin dandayamu ta'a. Oksijiinaan malee namni waan akkaataa dachii irratti muumintoota bira jaalatamtu Rabbiin dachii tana gad buusa. Bagitti warri dachii kanuma si jaalata jechuudha, hogguuchii si jaalata. Yoo achitti darbamte, yoo Rabbi biraa darbamte, jibbanti Rabbi biraa yoo sii kaate, mahamaa kaana qabaataa ta'ii waan feete baate. Summa takuunu alayhim hasratan, wanni isaan baasan sheena irratti taati jee Quraana suuraa itti aanu keessatti, suuraa ganaa dhufu. Fasayunfiquuna, wiliif baasuuf ta'an je, toohidaa fi aqiidaa dhabamsiisuuf. Summa takuunu hasratan, natiijaa takka malee sheenaa ta'uu teeti je Rabbiin Quraanaan jala muree jira. Anaami ka jechuun jira. Fasayunfiquuna, wiliif ni baasan je, laakiin waan takka natiijaa takka bu'aa takka hin fiddu. Summa takuunu hasratan, sheena ta'uu teeti je, waa takka hin dalaydu, baasuun hin oolamu jechuudha. Yoo qabaataa taates, yoo nama guddaa kabajaa taates, yoo achii darbamte maleeykatti dura himan. Samii wargeenyaan jibbantite dachii tana gabbuuti. Dachii tanatti daa'imni ma'asiyaa hin qabne hogguu si jibbe, beeyladaan afaan hin beekne ta duraan sitti hin kaane hogguu si kaate jedhe, mallattoo kee maaliin beekne jennaan, oksijiinummaan duraan itti jiraattu kun yoo si dide jedhe, beeyladummaan ati nyaachiftee obaaftu yoo si kaate jedhe, daa'imni ma'asiyaa hin qabne keessattuu warri umriin isaanii daa'immanii yoo si didde jedhe, muumintoonni yoo si dide jedhe, asiin madaalamte. Nama guutuunii miti. Munaafiqni munaafiqaaf waliyyiidha, jaalalloodha. Muumintoonni Rabbi gabbaran ka subii salaatan ka Rabbi isaaniitiin wajjin jiran yoo uhiin si didde je abbaan fedhe sirraa kaasuu hin danda'u maa qabii jibbansa Rabbii san. Aboo Rabbi bira nu haa jaalachisu. Yaa obboleessoo jaalala isa biraa Rabbi nu haa kennu. Wallaahi Rabbiin nun darbin achirraa yoo darbamne lafa tanatti khalaas homaan jiru beeyte. Rabbi kafana isaa nutti haa qabu. Satrii mahabbaa Rabbi nurra haa kaa'u. Eegas booda Rabbiin sa Rabbiin akkana dalagu kun ogeessaa mitii je. Ka iimaanaan adda nama baasu. Osoo nama godhuun namni cufti tokko tahe ogummaan bakka hin guuttanne jechu. Tanaafuu Rabbiin aqiidaa fi toohidaani nama tokko guddisa, nama xiqqeessuu fedhu amantii, diin keessatti ergaa biraa faa yookaanis nama diin fakkaatee nama badaa summii Islaama keessa bifa bareeddee waan biraa dalaydu Rabbiin yoo isa godhe asfala saafiliinittiin isa xiqqe. Firi takka natiijaan arkatu gadi galoo tahaa inni ka udaan guuru. Mujrimtoota, aduwwii, mushriktoota, warra diin dhabamsiisu Rabbi isaan haa xiqqeessu. Akkuma Qur'aanni ji'u kanatti Rabbi nurraa haa qabu. Warra gartee Rabbi bira jaalatamee ol qabamu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin ol nu haa qabu. Aboo Rabbiin.